القرآن يا حافظ القرآن يا حافظ القرآن يا حافظ القرآن. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا. زين للناس namaaf ni miidheyfame حب الشهوات shahwaa jaalatuun, fedhinnaa lubbuu jaalatuun ni miidhagsameef jechuudha. Hedduu haa eenyuuf godhame? Ziinaan eenyuuf? زين ni miidheysame للناس ormaaf حب الشهوات waan fedhinnaa lubbuu jaalatuun من النساء dhalarraa shahwaan dhalaan ni jaalata. Namni dhalaa hedduu jaalata. Ilmaan namaa horti, isiinis ni bareeddi, bareedumni isiidhaatis ni mul'ata namatti. Haadha ilmaaniiti, ilmaanis hedduu namaa horti, jaartiin shariika jiruudhaati, namuunuma jaalata dhalaa. Dhalaa hedduu namni ni jaalata. من النساء والبنين ammaas ilmaaniis ni jaalata namni, ilmaan keessaa ilmaan dhiira. Maaliif asitti dhalaa dubbate? Hedduu gaa namni dhalaa numa jaalata jechuuf umarra namni miidha gaa laalanis ni miidha namattis, das jetti jaartiin, ilmaan das jetti, bareedumni siidhaatis hedduu mul'ata. Ilmaanis akkasuma namni ilmaanis ni jaalata. Karoorroo namarraa dhoorgan. Tanaafuu gaa isaan kana ni guddifata namni, ilmaan kanas ni guddifata, isaaniin boonan, roorroon duraa dhoorgan jechuu abdii guddaadha qaban wani dhaaddataniinis. Ilmaan haaka dhiiraa hoo maaliif dhiira qofa dubbate? Dhalaa maan dubbatiin? Dhalaan hedduu roorroo ka dhoorgitu miti. Karoorroo namarraa dhoorgu ummata dhiiraati. Shabaab, ilmaan dhiiraa kana gaa karoorroo namarraa dhoorgu. Dhalaan ifiifuu roorrifamtu, roorroo akkasii namarraa dhoorguu hin dandeessu. Ilmaan ni guddifata namuu, ka dhiiraa kana guddiseeti akka gaaritti gaa isaan tajaajilee dhaaddateeni leenjii cimtuutti kennee guddisaa bareedduu guddisee, achi boodaan hoggaa guddise boodaan gaa if tarreessee, ifitti tarreessee, ilmaan kana ka dhiiraa kun hunoo akkana gaa kanan qaba je'ee ilmaaniin boona. Hoggaa deemus, hoggaa if wajjiin deemus ni bareedan ilmaan kun. Roorro ammaas nama ilmaan dhiiraa hedduu qabu roorroonis ittiin galtu. Namni hoggaa mirgaa bitaa laalee ilmaan isaa hedduu kan arges ni bareeda, ni dhaaddataanis, ittiinis ni boona. Tanaafuu je ilmaan dhiiraa wanni dubbateef tana. Dhalalleen gaa namaa waanuma gooti, hanga dhiiraa hin gootu. والبنين والقناطير المقنطرة maallaqa walitti qabamaa ta'e, qanaxiiriin horii guddaa, المقنطرة ta walitti qabamtuu taate akka jedhan ormi gaa garii dubbiin sun ta'uunis ni mala. القناطير المقنطرة kal'oo sangaa guutuu daabaa fidda kal'oo ka guutu jechuun gaarra akkatti afan bagaan guutu san hundarraahuu. والقناطير horii guddaa مقنطرة walitti qabamtee ni jaalata namni horii kana hoggaa arge maallaqa. من الذهب والفضة laal ammas meetaa fi ziqiyaa fi meetarraa horiin sun ka walitti qabame. Maallaqni gaa namni hedduu ol ka'ee gadiin taa'u hamaa waa gurguratu eenyu? Dahabaa fi ziqiyaa fi meeta kana gaa horii kana ka walitti qabame. Maalirraa walitti qabame? Ziqiyaa irraa ka walitti qabame, meetarraa ka walitti qabame kanas hedduu jaalata jechuudha. Horii hedduu gaa walitti qabameef ni jaalata. والخيل المسومة mas faradoo dheeddu gaa dheeddu sugaa alatti arges ni das jetti jetti, sugaa laale ni boonaan isii kana. Faradoo tanaan namni ni boona, ni jaalataas, hoggaa isii akkasitti arges ni boonan. والخيل المسومة takkaahuu ta alaamaa qabdu, ta mallattoo qabdu, ta mallattoo qabdu, faradoo mallattoo qabdu, ta kalawqee qabdu, ta booqa addarraa qabdu, ta humni tisiidhaa laal addaattu, harkaa fi miilli siidhaa kanas ni jaalatan. والخيل المسومة takkaahuu ta leenjifamtees ni jedhan, ta alaamaa qabdu, ta miila tokko hoggaa gartee namni hori miila tokko ol fuutee taan fiigdu. والخيل المسومة ta dheedduus ni jedhan, bakka dheeddaa kanattis bareedumni siidhaa ni mul'ata. والخيل المسومة ammaas ta mallattoo qabdu. Mallattoon isii maali? Mallattoon siidhaa fuulli siidhaa adii, harkaa fi miilli siidhaatiin calalaqa, akkasuma wajji ammas ta leenjii qabdu, leenjiin irraa mul'atti. Hoggaa namni hori laal odoon ta sossootu jechuudha. Takkanatti ifiin naannoytu, hoggaa namni ari'u deemu odoon ariineen duratti sossooti. والخيل المسومة kanas ni jaalatte. Wal ancaami beeyladaa sadeen ni jaalata, gaala ni jaalata, loon ni jaalata, re'ee ni jaalata. Kunis jechuudha. Waajaa dubbate asitti. Wal harsi ooyiruudhaas ni jaalata namni hoggaa ooyiruu tana qotate, midhaan hoggaa facaafate, garbuu hoggaa facaafate, qamadii hoggaa facaafate. Haa qamadii hoggaa facaafate, mishingaa hoggaa facaafate, boqqoolloo hoggaa facaafate, waan qabiin diinagdeehiis. Je'eeti gaa kuni amma arraballee mi beekadhu. Daalika mataa'ul hayaati duniyaa ka jenne kuni qananii jiruu duniyaati humaa keessa hin jirtuu ni dhumti. Daalika mataa'ul hayaati duniyaa kun qaririi jiruuti jiruu duniyaati ni dhumti jedhe. Amma waa torba waa jaha dubbate jahan maal je minan nisaa'i dhalaarraa taakka dhalaa hoggaa dubba dhalaarraa maal wal baniin ilmaan wal qanaaxiiril muqanxarati maallaqa wali qabame tuulaa dahabaa fi darraa sadii wal khayli faradoo almusawwamati tadheeddu almusawwamati ta mallattoo qabdu almusawwamati almusawwamati jechuun ammoo ta bareeddu alaamaa qabdu wal ancaami dinagdees ni jaalata wal harsi ooyiruus ni jaalata meeqa amma asitti dhala ilmaan maallaqa wali qabame maalirraa wali qabame zahabarra fiddarra asitti afurii kana wajjin wal khayli musawwamati haya kana wajjin wal ancaami wal harsi garittuu jaha jechuudha nisaa baniina maallaqa walitti qabame hedduu dahabaa fi darraa ka ta'e sunis na wajji meeqa ta'a sadihii wal khayli afurii wal ancaami beeyladaa shanii wal harsi ooyiruu hangi kun hundinuu jiruu duniyaati xabi'aan namaa kana jaalata jechuudha isaan jaalatuun fokkata jechuu miti xabi'aan namaa haalli namaa diinagdee ni jaalata kana ni jaalata dhalaa jaalatuunis beekama egaa namni dhalaanis jaartiin nama boonsiti abbaan manaa bareechiti dhugaa ifi bareeddis bareedumni sii kunis das ja'a abbaan manaatis jaartii bareedduu hoggaa fuudhe haala toltu hoggaa argate hedduu das ja'a ilmaanis hoggaa gartee kana ilmaan isaa hedduu hoggaa gartee ilmaan dhiiraatis hoggaa argates das ja'a akkasuma gaa maallaqas hoggaa wali qabate ziqiyaa fi meetaas hoggaa wali qabates ni gammade faradoos hoggaa argates ni gammade ni jaalata akkasumas ooyiruus hoggaa gartee qotatee facaafatee ooyiruun isaa tun toltees ni jaalata hangi kun hundinuu immoo jiruu duniyaatii humaa kun isin sobinii biraa godaanuu teessanii meeshaa jiruu duniyaatii namurraa godaanuu teessa jechuudha. Mataa'ul hayaati duniyaa wallaahu haqaan gabbarama indahu isa bira jira. Husnul ma'aabi deebiin bareedduun isa bira jira. Isa bira waan gartee dhugaa deebitan gama rabbii deebitan ta isinii haftu. Kun hundinuu mataa mataa dhugaa jenne qananii jiruutiin ni dhumti. Takkaa isii biraa du'aa takkaa isii biraa deemaa. Duniyaanis ni dhumti. Atis duniyaa tana gad lakkifte takkaa isaa isii si gad lakkise takkaa isii si biraa deeme. Tun hundinuu ni dhumti. Ammoo deebiin bareedduun rabbi bira jira. Carraaqadhaa gama rabbii dalagaa waan gama rabbi waan isinii hafu. Ta'ayaa isinii qabdu dalagaa jedhe. Qul unabbi'ukum mee isinii odeessuu jiidhaadhaysi. Bikhayrin min daalikum ka amma reefu jenne jahan kanarra ka isinii caalu mee isinii odeessuu yaa Muhammad. للذين اتقوا عند ربهم ور ربي للذين اتقوا ور عند ربهم للذين اتقوا ور إسا صدات عند ربهم ربي ساني برتي جنات مسنود أجر تجري تيات من تحتها منيتي سيدا سنجل منا من ساني سنجل فوق ساني سنجل تكاهم بستان ساني ادو ساني سنجل خيات الأنهار ما غني آنني ما غني خمر فرشودا ما غني دايما ما غني بشاني أفران خيا ويتشو فرشو أكم تانما ما تشيسين أنا أكم خانن كأمانين أنا نكأمانين يجر بشانيس بريدا خناجر فرشونس تنما ما تانما ما تشيسين يجر أنا بريدا kan qammaniin daa'imman dhii jira bishaan saafii jira kan namni dhugummaas khaalidiina fiihaa isii keessatti abattaan namurraa hin bahan jechuun himaa san keessaa hin bahan. وأزواج مطهرة dhiirowwan ammas xaaharaa isaanii jira. Ta maaliin xaaharaa? Ta haalli siidhaa xaaharaa. Ta waan laalanii arganittis xaaharaa tanii isaanii jira jedhe. Ta akkam xaaharummaa keessatti maal? Takka gartee jaanisaa'ii duniyaa tanatti arraba sin hammaane ta kabajaa qabdu arrabni siidhaa kabajaa qabu ta haalli siidhaa kabajaa qabu ta ammaas xaaharaa ta fincaan hin qabne ta udaan hin qabne ta furrii hin qabne tanaa jira ka furriin isirru xaahara min attaqawwud udaan hin qabdu wattabawwul fincaan hin qabdu haya ammaas hoo aakiis hin qabdu aakiis hin qabdu furriis hin qabdu haya bishaan amma gaa namni dhiira fi dhalaan gaa qabu kanas hin qaban saafi jarri kunis mallee nifaasii hin qabdu haydii hin qabdu fincaan hin qabdu udaan hin qabdu haalli siidhaa kana hunda dabrii xaahara haala toltu jaarsatti haala toltu waan silaa jaarsi jaarti irraa barbaadu hundaahu tagizee hundaahu dubra dubra fakkihiin eegaa dubruma arras dhugaa dhufuuf arras dubruma borus dubruma gizee hundaahu dubra jechuu isiin takkasiisanii isin jira jechuudha. ورضوان من الله waan kana hunda eega argate boodaan jaalala rabbii maal feetan je'an mee waan feetan asimaa je'an yaa rabbi tana nuu kennite tana nuu kennite tana nuu kennite tana nuu kennite wannumaan takka ta nuti ganaa kajeellu hin hafne jedhaniin hoggaasani rabbiin aboo jaalala isaa je'e as ba hoggaatti as bahi gaama fuula isaanii hoggaa argan fuula rabbi hoggaa argan jaalalti biraatti dhufti waa takka illee hoggaa dura maal jedhan yaa rabbi fuula keenya nu addeessite nu bareechite dhalaa jaartii nu kennite waan silaa nyaannu ta dhuynu hundaa gosa feenutti nu bira guutte wanni takka illee nu tanuu hafte hin jirtu mee fedhaa jedhan ammas fedhan hoggaa ta biraa hoggaa ni fedhaa jees tanas ni feetanii hoodha tanas ni feetanii hoodha tanas ni feetanii hoodha jedhan hoggaa kenneefii waan isaan barbaadan hundaa'u fixanne humaa waan nu hafe hin jirtu jedhan rabbiin fuula isaa isa isaan garsiisa achi boodan gammachuun guyyaa sanirra guddoodhaan jirtu sanirra goolabamte jechuudha. ورضوان من الله جل رب الله تي والله بصير بالعباد قبروتان سا ربي إني أرقا قلت قلتشاف أبا غاري دلقس أبا متو دلقس قلت قلتشاف دلقا إساني تنجتشو الذين يقولون مي قبروتان سن إنيو الذين يقولون خجأ ربنا يا قوفتا خنيا أمريتي هركا إننا آمنا نتسل قوم سنة وان سلا بربادم هندا فاغفر لنا سببا نتسل قوم سوخنا يا حقان قبرما نو أرم واغفر لنا ذنوبنا دليتي نو أرم وقنا نتويس عذاب النار عذاب الدران نتيسي أكنا جاني كرة تنجت إنيونغا قبروتان سن قبروتان لقا والله بصير بالعباد الصابرين مي أسود الصابرين نيم فارس ور أبس قبون فارس والصادقين ور رب الأقوم سن فارس والقانتين ور أمري ربي تعالى ربي يقول فارس والمنفقين ور خنتون فارس خرا ربي خيست والمستغفرين ور رارم ور رارم برباد فارس بالأسحار قاهري من الرابا خاني ور ربي خرات رارم ربي برا برباد سني فارس الصابرين ور أبس قبو ور أبس قبو فارس مال كيست أبس سدين وجي خرا ربي رت ور أبس قبو حمت الراي اور رت ور أبس قبو أما سون waan rakkoo isaanitti dhufte irratti isa warra obsa qabuun faarsaa jedhe. Ammaa soo wasaadiqiin warra dhugaa dubbatuun faarsa waan jedhan keessatti waan dalagan keessatti tawhida keessatti warra hunda keessa dhugaa dubbatu. والقانتين warra gartee xaa'aa rabbii godhu amrii rabbii jala deemu halkanii fi guyyaan dogoggorre kadafanii tawbatan yoo dogoggoranillee والمنفقين ور خنتهم فارس خرا ربي خيست خو خنتو خهري خنتو بكت خنتو دبتي جر سورة بقرة فخست ور خنتو eenyuuf kennan miskiinaaf kennan fuqaraa'aaf kennan dhaba'aaf kennan haya sadaqaa waajibaaf kennan nafaqaa warra isaatiifis ni kennan والمستغفرين warra araarama barbaadan بالأسحار hogga yeroo hiraabaa hirriibaa ka'anii hiraaban san keessatti warra araarama barbaadu hoggaa rabbii maal jedhu gabbuu samii duniyaatti Eenyuun na kadhata kaniin an du'aa'ii isaa owwaadhu? Eenyuun na kadhata kadhaasaa maqaa dhahee waan silaa kadhatu san kaniin isaa owwaadhu? Mee eenyu namni araarama araarama narra barbaadu kaniin an isaa araaramu? Hoggaa tana hoggaa akkam jedha? Aakhira leeylii hoggaa halkan sa'aa gartee sulusa halkan bakka sadii qoonnee wanni bakka takkaa malee hoggaa sa'aan saddeet dabarte. Aakhira hoggaa hiraabaa kan hoggaa san gara Rabbiin du'aa'iin isaa hoggaa san Rabbiinis gabbu samii duniyaatti gabbu gabbu'iinsa isaan malu gabbu akkatti gabbuu hin beeynu ni bu'aatti amanna ni bu'aatti amanna samii duniyaatti. Nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa azamatihi bu'iinsa isaan malu dandeeytii isaatiin malu alaa ka isaan malu san bu'aa Rabbiin hoggaa san hoggaa du'aa'iin qeebalamtu jechuudha. Shahida Allah haqaan gabbaramaa ragaa bahe ragaa bahe maal jechuu ragaa bahe annahu sha'anii laa ilaaha haqaan gabbaramaan hin jiru illaa huwa isaan mal isa malee hin jiru haqaan gabbaramu hin jiru isuma qofaa jira wal malaa'ikatu malaa'ikallee ragaa baate itti aantee ragaa baate toohida irratti beekadhu. Wa ulul ilmi warra ilmii qabus ragaa bahan maal jechuu ragaa bahan qaa'iman bilqisti Rabbiin haala ka dhaabbatu ta'een haqaan haqaan dhaabbata maal jechuu ragaa bahan laa ilaaha haqaan gabbarmaan hin jiru illaa huwa isa malee ragaa bahan jechuu kun hundinuu ta duraa Rabbiin ragaa bahe eegasii malaayikaatu ragaa bahe eegasii eenyu ragaa bahe warra ilmii qabuu ragaa bahe Asitti eenyu faarse amma? Rabbi silaa beekamaan malaayikanis faarfamtuun eegasii warra ilmii qabu faarse. Ilmis faarseeti ulamaa'iis faarse jechuudha. Ee al-ulamaa warasatul anbiyaa kanumatti hin taane warasaa dhaalaa hin taane laaftumatti maqaa kan argatuu hin dandeenye. Ragaa godhe Rabbiin eenyu irratti akka ifii tokko tahe ragaa ba'e dura. Akka inni tokko tahe malaayikaan isaatis ragaa baate. Akka inni tokko tahe shariika hin qabne waa hila hin qabne warri ilmii beekus ragaa bahan jechuudha. Laa ilaaha wanni ragaan ba'an huu kan laa ilaaha kaan gabbaramaan hin jiru illaa huwa isa malee al-aziizu jabaa kan tokko illee nu isa injifanne. Baan fedhe isa injifatuu hin dandeenye. Alhakiimu waa hundaa ogeessa waan hundaa waan hundaa bakka isii maltu kay kaawu sanii jechuudha. Kanaan ragaa ba'e haqaan gabbaraman amma wanni nu barsiise tawxiida irratti rabbiin ragaa ba'e. Tokkichummaa isaatiif tokkichoomsuu irratti ragaa ba'e. Isa tokkichoomsuu irratti malaayikaan ragaa baate. Isa tokkichoomsuu irratti ulul ilmiinis ragaa ba'an. Asii achi wanni hafe hin jiru. Ulul ilmii kan Rabbiin ni faarse. Ifi qindeesse. Shahaadaa Rabbiitti qindeesse. Shahaadaa malaayikatti qindeesse. Ol fuudhee warra ilmii beeku kana Rabbii ol fuudhee jiru. Sadarkaa warra ilmii fi ilmii fi warra ilmii beeku ol fuudhee Rabbiin asitti. Inna diina cinda Allaahi al-Islaam diiniin jaalatamaan diiniin shari'a diiniin guutuun diiniin hafaan ka shari'aan isaa haftu ka shari'aan isaa guutamtuudha ka Rabbitti nama dhiheessu diiniin jaalatamaan diiniin filamaan diiniin filamaan diiniin jaalatamaan diiniin Rabbiin nama dhiheessu عند الله كان كبرما كان كبرما برت الإسلام إسلامنا جن ور أمري ربي جل ديم بوت إسلامي ثم الإنقياد بوتامو akka gaangee hogaa qaban luugamaan deemaniinitti gaala hogaa qaban hoggana qabanii deemaniinitti farda hogaa qaban luugama qabanii deemanitti warra hoogganamu islaaman hoogganamu jechuudha. Al islaamu Haya, islaamaaf ka hogganamu. Al-islaam diiniin jaalatamaan, diiniin fedhamaan, Rabbi biratti eenyu? Islaama. Waman yabtaghi ghayra al-islaami diina falan yuqbala minhu. Namni islaaminaa dhiisee ka biraa barbaade diin godhatuudhaaf duun sin irraa hin qeebalamu. Falan yuqbala hin qeebalamu minhu isarraa jechuudha. Qeebalamu inna diina inda Allahi al-islaam. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه إسرا هن قبلمو. نمني دين إسلاما ديسي دين دين قرأتو لا برباد مرا هن قبلم. تنافو دين مرتمان، دين جالتمان، دين ربي تنما ديس، دين نما ملكيسو دنيا في آخرة خيسات خام الإسلام. وما اختلفوا عن الأمن الذين أوتوا الكتاب ور كتاب خنم توراة في إنجيل والرب خنم يهودا في نصارى ورن الأمن إلا من بعد ما جاءهم العلم. إيجا علمي نساني في مالي إيجا كتاب نخون وقرآن نخون كان جي ربين اتفد إيجا نبي كنس نبي كتاب توراة كيستي نبي آخر الزمان إرقموا تاؤسون هنو خان جي ربين إسان اتهم إيجا سيه مالتن هقما إسا أرقاني خنتو بيغني حسدا ذال إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم حاسد ما إسال لن جدو جرتوف أكا من نبيين كون كينينتين أكا من نبيين كون يهودا رانتين أكا من يهودان كون بني إسرائيل رانتين نبيين كون جاني تقما إن عرب راته عرب راته أرقان دراني سانس وكانوا يستفتحون جبر وقا دراني لادتني نبيي تكوت ارقمو تاء يقا إني ارقمي بودا نوتي إسا وجين إسيني لولا إسين كران جرتني جانيت أمتا عرباتي نقا درا كان جن هقما نبيين سن أرقمي بفساني بفيساسا كتورات كيسد دبتي خإنجيل كيسد دبتي تو إساسا تو قما أرقن أكمي يهودان تين أكمي بني إسرائيل رانتين أكمي كينين تين جاني اتكافران حاسد ما داف. الله يعلم حيث يجعل رسالته رب ما تبيخ بك إرقاسا قل إرقاسا إني أبا فدو خيسا أم وأخنامت يهودا تونس قافا يهودا تستاتي بني إسرائيل راتو نبيون هدو راسون كوتي أرأمو نبيين آخر الزمان كانته سلاوني إساني رابر بادمو أرأس akkuma khalee nabiyyoota san jala abbootiin isaanii deemtetti jala deemuutu irraa barbaadama. Isaan akkami keenyan tahin jedhaniiti hasadan. Baghyan baynahum haasidummaa isaan jidduu jirtuuf isa dhaban isatti amanuu didan jechu. ومن يكفر namni kafare بآيات الله آية قرآنatti kafaran humaa siin dhaban jechuuti yaa Muhammad. فقد أديت الرسالة أتي رسالة إرقا جيسيته قام خيتين همان هفنه فالله سيعاقبهم قنارة ربي نسان قطاط تا سان أدب تا مالف إن الله سريع الحساب ربي درجرا رقا في خيستي قنا قافتو تا نمو مالف ديدن نبيين سن كتورات كيسجئ سن كناني بيتن بفسا بيتن النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل نبي قرتن بفساخ بيتن توراة كيست إنجيل كيست إنهم إساسان يجتوني بيدني ما لفدي الدنجانين ونسان بران قابانغا أكمن رانتهن أكمن يهود رانتهن أكمن بني إسرائيل رانتهن والنبرات ديدني فنجر حاسد ما أفددن حاسد ما أفددن جتو إيه فإن حاجوك يو إسان سي مرمن نبي ما خنا خيسة يو إسان سي مرمن سجدان ما جتانا توقاسن همرمينين فقول أسلمت وجهي لله أنفو لك يا ربي فكني أزعنت لله الرب جلب تمي ربي في أماني أن تأسن جتا تننا من داقوان أسلمت وجهي فولك يا ربي في كل ليس ومن اتبعني أنا قفل لي من أمنين جل ديمس فولسا ربي في كل ليس ربي سا كل ليس دلقا سا ربي كل ليس توحيد سا ربي توحيد إنسان توحيد سا ربي كل ليس نال. وقل للذين كفروا للذين أوتوا الكتاب والأميين جي يا محمد ينجد للذين أوتوا الكتاب يهود في نصارى جي ما جت والأميين ولا لا عربا خنانس جي ولا كتاب كنا مين كنانس جي ما جتان أسلمتم أمنتني بو ني أمنتم ون أمنتن جو أمنوا باتنيس وان إسني دفني كرتن جو أمنتن إسني بدنتا أمنا أسلمتم أمنا من أمنتني Ji'iin. Ni amantan moo hin amantan? Fa'in aslamuu yoo ka'anii si jala deemanii amanan faqad ihtadaw qaceelanii wanni isaan irraa barbaaddu hin jirtu qaceelanii faqad ihtadaw yoo isaan si jala butamanii waan ati jettu kana hayyamanii amanan faqad ihtadaw qaceelan. Wa'in tawallaw yoo garagalan didan waan ati jettuun kana yoo didan ati ergaa sirri jiru geeysitti fa'innamaa alayka wanni sirra jiru albalaagu ifaa ibsi geessu sirra jira ati isaanitti himu sirra jira amantii ka isaan naqu sii miti rabbiitu itti naqa yoo fedhe yoo fedhes hin naqu itti Ati wanni sirra jiru fa'innamaa alayka albalaagu. Ati wanni sirra jiru geessumaa sirra jira tolchitee bareechitee akka gaariitti isaan irra geessu sirra jira. Ergaa tee bakkaan ga'uu sirra jira. Amansuusuun teetii miti. Wallaahu basiirun bil ibaad. Rabbiin ni arga gabroottan isaa ni arga abbaa isa jala deemuu fi ka isa jala hin deemne. Ka sitti amanuu fi ka sitti hin amannes. Ka haraa haqaa kana Haqa je'ee si jala deemuu fi ka si jala hin deemnes Rabbiin ni argaa cufaafuu dalaguma isaaniitiin galata isaanii galchaa. فإن حاجوك فإن حاجوك يوسي مرمن جري أهل الكتاب يوسي مرمن فقل أسلمت Ji'iin an ani qulqulleeyse fuula kiyya Rabbiif jecha fuula kiyya qulqulleeysee isaaniin ji'i. Yoo isaan gaa diiniin jaalatamaan, diiniin filatamaan, diin islaamaati jetteet itti himte. Isaan ahlul kitaab kun hoggaa duraanuma beekan Nabiyyii aakhiru zamaan dhufu tokkoo jira. Ummata Arabaati. Waaqeffataa kanan isaanii wajji isaan wajji isiniin lollaa jedhanii. Hogguma inni ergame hogguma isa san argan bifa isaatis kitaaba isaanii keessatti Tawraat keessatti argan Injiil keessatti argan hasidummaan isa qabdi. Isa quurramni isaa qabu isaan qabe qudhaa qudhaa dadhabaniif ni moroman oduma beekanuu moroman fa'in haajjuuka yoo isaan siin moroman eega haqni isaanii ifa gale eega beekanii yoo isaan siin moroman faqul aslamtu an qulqulleeyse bute fuula kiyya rabbi jala bute Kana jechuun an Rabbiif jecha if qulqulleesse. Waman ittaba'anii namni na jala deemes akkasuma fuula isaa Rabbii jecha qulqulleesse. Ibaadaa isaa Rabbii jecha qulqulleesse. Toohida isaa Rabbii jecha qulqulleesse. Anaa fi warri na jala deemes akkana jedhin. Dubbiin sun isaanirra ragaa taate. Waqul lilladiina uutul kitaaba ji'iin warra kitaaba rabbiin isaanii kenne saniin ji'i warra kitaaba kenname san yahuda fi nasaara yahudaa fi eenyu warra kiristaanaa saniin ji'i wal ummiyyiina wallaala arabaa wallaaloo arabaa kanaaniis ji'i isaanii fi kabiraatiinis ji'i a aslamtum aboon amantanii amana ji'iin istifaamni asitti ma'anaa amriiti jenna amana fuula keessa rabbi jala butama waan rabbiin isin hin jala deema akkana ji'iin fa'in aslamuu yoo isaan amanan waan ati jettu kana jala yoo butaman islaamina jechuun al inqiyaazu inqiyaadu butamu al iz'aanu butamu amantii jala butamu akka fardaa fi gaangee fi gaallinis hoggaa hogga luugama qabanii deeman luugama saniin si jalaa gartee deemti fardinis deema gaangeenis deemti gaallinis hogganaa hoggaa ati qabdee deemti ni hogganama siif islaaminaan akkasitti isaan hogganti nama naa taatee naan taanee hin qabdu jaluma deeman fa'in aslamuu yoo isaan amanan jala butaman faqad ihtaduu qajeelan wani barbaannu nuti tana Birxeen barbaannu asiin dura maaliif amanuu dadhabdan jennee birxee irra hin barbaannu. Aboo maa turtan duraan hin jennu. Eegaa dhuma karaa kanarra as seenan diiniin islaamaa qorqodaa hin qabu. Kalee maalirra turtan iyyuu. Wa'in tawallaw yoo garagalan amanuu baatanii si didan itti geessite ati fa innamaa alayka albalaag wanni sirra jiru ati itti geessuma qofaa sirra jira. Ha amansiisu haqaan gabbarama rabbi. Yoo amansiisuu baates ati siin dhabdu siin dhaban isaan amantii teessa itti gaafatam itti geessite ati. Wanni irraa gaafatamtu itti himtee akka barbaadamutti isaanii ibsitee isaanii geessitee jechuu irraa gaafatamtu. Ati immoo akka nama mana murtii dhaabee irraa gaafatamuu miti. Naa amanamuu darbde jettee himannaatti hin bantu. Warra himannaatti bantuu miti. Tasirra jiru ibsuma kana akka gaaritti ibsuu sirra jira. Fa'innamaa alayka albalaag geessumaa sirra jira. Wallaahu basiirun bilcibaad. Rabbiin ni arga. Keessa isaanii erga gabroottan ni beekaa. Sumaa galata galchaafi. Yoo amanan tole amantii saniin galata galfaman. Yoo didaniis ati firra dabarsitee irraan gaafatamtu. Ati nama mana murtii beetii bulchuu miti. Mana murtiidhaa bulchuu miti. Ati hima itti hima. Tolchitee bareechitee akka gaariitti geggeessuu sirra jira malee amantii isaanii naquun teetii miti. Maal amansiisu rabbi. Eega. Fa'innaka laa tahdii man ahbabta jee rabbii rasuula. Gaafa inni adeera isaa amantiitti yaamu. Abu Xaalib hoggaa inni itti yaamu san odoo inni itti yaamu gaa kaafirummaan sirra san irra du'e. Hoggaa san gaa rasuulli qalbii cabse. Laa jee. Fa'innaka laa tahdii man ahbabta. Ati bar hin qajeelchitu jaalatteedhaaf jecha nama jaalatte qajeelchuu hin dandeessu. Ati hanga silaa dandeessu waan silaa dandeessu goote achi sanii achi sirratti hin jiru jedhe. Eega. Wallaahu basiirun bilcibaad. Rabbiin ni arga gabroottan isaa galata galchaaf ka gaarii dalag ka hamtuu dalag isuma galata galchaaf ati teetiif irraa buufte hoggaatti himte. Inna alladhiina yakfuruuna biaayaati illaahi warri kafaran ayata qur'aanaa ayata qur'aanaa kan akka kafaran kadidan eegaa wayaqtuluuna nabiyyiina nabiyyoota kajjeessan eenyu baan amma asitti yahudaadha baan eenyu baan asitti haa jara kiristaana baan warra kitaaba lamaan kenname baan ويقتلوا إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين نبيوت خجيسا بغير حق هكا أمالت خجيسا هكا قبن جتشو في متي isaanitti gaawanni fakkaate odoo laalanii arganuuti haqaan qabnuu jecha odoo laalanii ajjeessan isaan kana tawbiik isaan xixuuf isaan bochisuuf akkana jedha rabbiin haqa qaban jechuu miti. ويقتلون النبي ويقتلون الذين يأمرون بالقسط أما خجيسا نبيجوتا qofa ajjeesuu miti warra haqatti ammaran warra gaariin nama yaaman warra diiniin nama yaamu ka ajjeessan ulamaa'i minannaasi namarraa fabashirhum isaanii odeessi bicadaabin aliim bicadaabin aliim adaaba laalessaa san isaanii odeessii isaanitti himii isaanii dennini fabashirhum jechuun isaan gammachiisin bara ammaa sitti itti himi jechuma Adaabni waa waan namaan gammachiisanii miti. Dalagaan teeysan tanaa waan dalagaa teeysanii agartan itti himi. Itti himi jechuun waan isaan hin gammachiisan jechuu miti. Egaa aboogaa kanaanii isin gammachiisa. Wanni hamtuudhaan nama hin gammachiisan. Akkana jechuun isaan xiqqeessu. Akkana jechuun karaa malee jirtan jirtanii jechuutti himu. Fabashirhum isaanii odeessi bi'adaabin aliim idaaba laalessaa san halaalansaa onnee nama dhayxu san halaalansaa akkatti himan hin qabne san isanii isaan gammachiiswan isaanii taa'u kanaatti odeessa jechuudha. Ulaa'ika ormi akkasii sun ormi kammee warri aayata rabbitti kafaru sun kan biyyoota ajjeesan san ka ulamaa'ii ajjeesan sun warri haqatti nama yaamu ajjeesu suni ormi akkasii suni Alladiina habixat a'maaluhum warra dalagaan isaanii badde fi duniyaa wal aakhiraa keessatti warra dalagaan isaanii badde duniyaatti ta duniyaa hoggaa badde ta aakhiraan gaafatu wanni isaan gaariin dalagan sun hundi duraa badde jechuudha maaliif duraa badde Nabiyyoota ajjeesan. Haqaan malitti nabiyyoota ajjeesan. Ammaasoo haqaan malitti ulamaa'ii gaaritti warra nama yaamu, warra haqatti nama yaamu, warra toohida nama yaamu, warra diina nama yaamu, warra haqa nama yaamu san ajjeesan. Orma akkasii sun alladiina habitat warra baddeessan acmaaluhum dalaguuwwan isaanii fi duniyaa duniyaa keessatti wal aakhiraa aakhiraa keessatti. Wamaa lahum min naasiriin. Wamaa lahum isaaniif hin jiru min naasiriina tumsoonni isaaniif hin jiru. Namni isaanii hin tumsu hin jiru. Orma sanii nam tokko illee nuka isaanii tumsu hin jiru. Amma gaa aayanni quraanaa kun hogganyumaa kun waan nama gammachiisaa of keessaa qabdi, waan nama qalbii cabsaatu of keessaa qabdi. Amma kun asitti waan tarhiib, waan nama qalbii cabsaati, waan nama rifachiisaati. Kana himu warri dalagaa isaanii dalagaa akkanaa dalage kuni galanni isaanii kana tahaa jedhe. Alam tara ta birarraa siqee ammas tanarraa siqee ta bira seen alam tara ni agarree ilalladhiina uutuu nasiiba min alkitaab warra gartee qooda kenname lam tara hin beeyne ilalladhiina gara orma sanii alla uutuu ka kennaman nasiiban qooda guddaa ka kennaman min alkitaabi tawraatii fi injiilirraa ka kennaman Yud'awna hoggaa kayaamaman ilaa kitaabillaahi gara kitaaba rabbii san tawhiida qabadhaa diin qabadhaa haqa inni inni itti isin yaamu san qabadhaa jedhanii kayaamaman hin garree ati hin beeynii orma akkasii san liyaxkuma beynahum kitaabni sun akka isaaniitti murteessu karaa jiran moo karaa hin jiran jechuu mee orma akkasii san hin beeynii ati yaa Muhammad beekumsi orma sanii sin geenye gahe jechuu Yud'uuna ka yaamaman yalki ilaa kitaabillaahi gara kitaaba rabbii ka yaamaman tawraatii fi injiil liyaxkuma beynahum akka murteessu wa qur'aana jenne sumaani ta'a thumma yatawallaa ka garagalu fariiqun hangi tokko minhum isaanirraa ka garagalan wahum mucriduuna haalatti fufan ta'in maal akkana jechuun ka garagalan haqa san dhaga'uu didanii ka garagalan Wahum mucriduunaan ammas ibooda hin deebine achumaan itti fufan garagaluu dhabanii katti fufan iboodallee kan deebi'in ummata akkasii san hin garree ati yahudaa yahudaa akkasii san hin garree ati ummata yahudaadhaa haa kitaabni haa isin jidduu murteessu isinumaa fi yahudaa fi nasaaraa jidduus haya ammaa soon Isaanii fi egaa ummata mu'minaa kana jidduus kitaabni haa murteessu jedhamee ka yaamame. Summa yatawallaa ka garagale fariiqun hangii tokko minhum isaaniirraa ka garagalan haqa san eega argani, eega dhagayan, eega beekan. Wahum mucriduunaan katti fufan ammas garagaluu san ka ibboodalleen deebi'in. Maal jechuu kana itti dubbiin tun? Namni tokko duraan haqa dhaga'urraa garagaleeti deemu. Odoo deemuu ammas xiqqoo yoo gaa if keessa deebi'an faa if keessa deebi'u illee ni jira. Isaan if keessa hin deebine akkasumaan itti fufan jechu amma asitti wahum mu'riduunan booda hin deebi'in. Wanni isaan akkasiin itti fufanii maal waan qaban qaban. Dhaalika bi'annahum qaaluu waan takka tan taane isaan sababa godhatan. Waan sababa isaanii ta'uu hin dandeenye takka sababa godhatan sun taam. Bi'annahum qaaluu sababaa isaan ju'aniif lan tamassana annaaru ibiddi nun gubdu illaa ayyaaman macduudaatin guyyaalee lakkoofsa hanga lakkaa'amu takka hanga guyyaa afurtamii takka qofa nu gubdii jedha. Hanga Muusaan deemee jabala Xuuri Siinaa san taa'e Tawraat fuudhuudhaaf hanga inni bule san hanga suma gubannaa jedhan. Jidduu isaan asitti haaya Muusa Saamiriyyiin isaanii miidheysee dibicha tokko gabbaaran guyyaa afurtamman san hangasuma qofa gubannaa hoggaa hangi sun dhume khalaas nuti warra jannataatiin gubannu azaaba keessatti abatti hin taanu jedhan. Kuni kanumatti booda biraa uummatan Tawraat keessa hin jiru, Injiil keessa hin jiru, waan takkallee irraa hin qaban jechuudha. Illaa ayyaaman macduudaat wagharrahum isaan ni fi diinihim diin isaanii keessatti maa kaanu yaftaruun waan isin isaan biraa uummatan saniitu isaan dagee maal jedhanii haa maal jedhanii lan yadkhula aljannata illaa man kaana huudan aw nasaara yahudan maal jedhe jannataan seenuu Yahudaa malee. Nasaaraanis maal jette? Nasaaraa malee jannata namni biraa hin seenu jedhan. Wanni biraa uummatan tana gaa. Jannataas akkuma meeshaa isaanii godhatan. Akkuma fedhinnaa isaanii godhatan. Jannatan seenuu Yahudaanis Yahudaa malee. Jarri kiristaanaatis jannatan seenuu jedhan. Jara kiristaana malee. Namni duraan seenu jedhan. Kanaa isaan dage jechuudha. Wanni isaan dage uma lamaan kana. Hanga nuti abbootiin teenya isaan gabbarte guyyaa afurtamman san ka Muusaan Tawraa tuudhuudhaaf Xuurisiinaa dhaqee ture san ka jidduu teenya abbootiin teenya warri nu duraa dibicha san gabbare guyyaa afurtamman san hangasuma gubannaa jedhe. Ammaa soo jannata namni seenu hin jiru. Yahudaa malee. Jannata namni seenu hin jiru. Nasaaraa malee jedhan. Akkasitti kanaat isaan dage, hawwiit isaan dage jedhan. Amaaniyyi isaan dage. Amaaniyyi umniyaata. Umniyaan nama milkeessite. Waa lamaan kanaa isaan dage. Takka jannata wanni jantaa duraa maal hangi nuti wanni hanguma guyyaa afurtamii sanii jedha. Sammootaan jannata seenu. Lammeessaa hoo jannata namni seenu hin jiru jedhe Yahudaa malee. Nasaaraan maal jette? Jannata namni seenu hin jiru jedhan Nasaaraa malee. Warri haqaa isaanuma gaa ifumaan murteeffatan jechuudha. Muratan karni. Fakkeeyfa idaa jamacnaahum Rabbiin akkana jedhu mee haalli isaanii maal fakkaata hoggaa isaan wali qabnu liyawmin laa rayba fiihi guyyaa saniif hoggaa wali qabnu guyyaa shakkiin keessa hin jirre san guyyaa qiyaamaa san ha shakkiin keessa hin jirre sanitti hoggaa wali qabnu akkam tan haalli isaanii laa rayba fiihi wawfiyat hoggaa galata galfamte galata guutuu kullu nafsin cufti lubbuu namaa hundumaa kasoota waan dalay wahum laa yudlamuuna kanamuun hin miidhamne ka gaarii dalagan irraan irrifamne ka hamtuu isaan hin dalagin isaan irratti hin ba'atamne hin ba'achiifamne jechuudha. Maal gaa isaan dalamuu dhabuun gaarii dalagan irraan irrisanii hamtuu isaan hin dalaganiis dalaganiis irran kaayanii jechuudha. Wuffiyat ka galata galata galfamte kullu nafsin cuftu lubbuutu maa kasabat galata waan dalayde. Hum laa yudlamuuna hawaa takka miidhamne. Karraan ir'ifamni gaarii isaan dalagan san inuu hin qabaniyu odoo qabaatanillee. Odoo qabaatan hin qabaniyu. Hammaas hamtuu isaan hin dalagin irra hin kaanne. الذكر يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين فاشكروا الله على نعمائه دنيا